Adiitu jira. Doktorummaan kun maal cinqa? Maal abbaa keeti feete? A'uuzu billahi mina sheexaan rajiim. Ifaana dhaqan. Way way maali maali kun maali kun Aboo doktor. maali? Natti ibsikaa. Mee amma ka'ee jimaa naa fidamu. Jimaa maali jimaa feetaa? Sa'aatiin qamaasaa geete. Dirqii lamaa. Doktora, mee jaartii tiyya tana naa laali. Ilmoon isii tunis as bahuu diddee. Amataa fi gadaanuma dhiibatti garaa kana keessaa teessee tapha malee faayidaan qabdu. An wayin hin bahin jeeni anaa dhiirichaan na ajjeese kunoo garaa kana guutuu nama deeyse. Ati ammaa beekaa ol dhorku jirtu na fakkaattu mucaa kana. Haa gabbahuu dhiisi. Maaliin isa dhorka isaan ififuu cinqiirraan jira. Way yaa diktoor yaa diktoora koottu mee way ammaa kun akkanatti mungeen dhalachuuf deemaan isaa akkana gadhanii way way. Obsi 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 natijaa yoo qabbanaa obsi natijaa maal haa dhufe? Subhaanallah. Waggaatti amma 1 fi baatii 9. Diktoor nadhiitu jira. Way diktoor nadhiitu jira. Ani si yaadii ta'u. Mee tokko ol qabi ol qabi ol qabi ol qabi. Mee tokko ol qabi ol qabi si ilaala ol qabi. Mee tokko ol qabi ol qabi ol bahi si ilaala ol bahi. Ol bahi. Doktor garam banta? Usmaa dhiitu jiraami. Hai. Maal akkana laalani? Kan itti akkana ol qabanii ilaalan sana qabdu? Kun waggaa takkaa baay'ee si qabu waan akkasii ilaamu malee kun. Mee jennee ilaalame. Maal abbaa keetiin na dhiibe? A'uuzu billahi mina sheexaan rajiim. Ifaana dhaqan. Way way maali maali kun maali kun Aboo doktor. maali? Natti ibsikaa. Hai nu ati maal gootas keessaa waggaa 1 fi baatii 9. Maal si ciqeessa kana kee keessa jira? Hai gabbayi gabbayi hin danda'u waggaa 1 fi baatii 9 guutuu keessaa maal nu gootan? Hin bahu. Maal hin baane? Narraa dhabsifa. Hin dhaamsu bayi. Doktora maali kun? Narraa dhabsisa moo? Kun ilma keeti kaa kun bayi isin jeeus. Bayi. Ka'e. Doktora maal taate? Kun ilmuma akka ilma. Maal taate? Bilaash waggaa 1 fi baatii 9 keessa jiru daanu. Garaa hodhaanaan. Namsuu na fidee maa. Hai. Fudhu deemin. Baha mana subhaana yaa. Kana tursiisuuf garaa keessatti deematanii tun. Baha fudhu deemin. Hai sidhee? Jaartiin maali joonsinaadha garaa qabdi moo? Way ajaa'iba tun taata akkana qabatte. Ati Oromoon immoo faranjinaa ol fuufte. Way anuu ganaa dhana tumsiisuu deemti. Tun joonsiinaa garaa keessatti eeyyisaa fidde rabbii jaa. Naraa baatamuun baatan amma. Niin baana niin baana doktor ammaan tana gal. Khay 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 nuqaas nuqaas iyyin sadaafi. Yallaa khay khay khay. Utaa utaa ifaa biyyaa fudhanii hin dhaamsadhanii. Baha baha. Maali ulfinni nama meeqaa kun beeka. Baha baha. Maali matii qintee tun. Way maal Waggaa 1 fi baatii 9 guutuu ilmoo gara qabatte maali balaan akkanaaf deemtuun. Way mee maalittiin beekaa mina dhiisi. Maali onni maal ittiin beekne tun. Way rabbuma biraa taate kaa. Ati garaa qabaa rooyina garaa qabaa tun diddeeteeti. Ansumaan dirqina ulfeessee kun akkana na rakkifte kaasii malee way ana. Annamaa naa dhalee siin jee malee wayin gaala naa dhalee siin jeen. Santa rabbitu akka fedhe godhe malee way ana wayin jaaladheetiyan. Amma maaluma goonu duba micaan yoo doktora bira geessine doktora dhiitichaa booskiin tuba akka reefuun tanaa garte. Eessaa geesse dubaan ammaan tana akkamiin if godhu lubbuu tiitina mee. Way ammaa ona dhiitu eegalee. Sidiitu eegalee akkas taanaan gaa kubbaa finnuu fi kaanee. Maal haa godhuuf bittaaf kubbaa? Sidiituu dhiisee akka kubbaa dhiitu maaliifi? Hayi garaa kiyya keessa kubbaa dhiita? Way kana dhiitu siin ga'u. Moo garaa kiyya keessa dirree kubbaa jira bakka itti kubbaa itti taphatan? Kana dhibdeen qabu. Binneetumatti gad darbina kubbaa sana haa taphatu gaa badala si cafaqu maali dhibdeen isaa? Ati gaafisisuu feeta. Laa laa keessa jiru waan akkanaa dhagahi dhagahi. Tanatummaan hamiladootti beekaa. Bishaan ichuma keessa guddatee dubbachuu jiraame. Waan ati nyaachiste nu dhoysitee hin beeku dhugaa. Maaliin nyaachisan? Atilleen kunoo kaniin guyyaan silaa an dhaluu deemullee anuma cinqita gaa na dhiisisuu nan dhiiftu mee akkamiin taan ati na cinqita mucaan kee garaa keessaa na cinqa dhiitichaan na ajjeese mee akkamiin taame guyyaa silaa inni dhalatuudhaaf inni gad dhufu ati na wajjin rafte mee malli kiyya maali? Wayii sumaatu asiituma ol deebisa na fakkaatti. Tanaaf innilleen kunoo garaa keessaa anas na dhiitee na tuma diktooraas dhiiticharaan tumee firraa deebisa. Way dhufe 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 Allah Allah. Maal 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 suuta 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 kay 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 kay. Kay doktoraan barbaada. Hayyi Allah suuta suuta. Ol kay ol kay ol kay. Oke doktor. Maali amma Dafi tani dafi dafi jaartiin haara qabe. Dafi haara qabe mee jaartii ni dhukkuba. Yaa doktor na dhaqqabi. Yaa doktor laali mee laali laali mee atiis miila kee kanas qabi. Miila kee qabi qabi laali qabi. Qabi miila kee qabi. Mee laali dafi yaa. Ilmoon tee tanumaa biltee fu. Kabalaan. Uff wayi tanu akkamitti. Amma hin seena. Taatu yeroo jimaa yeroo suuqa jimaa namni qotu. Dafi ani sanuun barbaadu jiraa dafi. Wayyee amma yaa Allah. Kanaaf inni alijau jiraanii bar. Aboo doktorummaan kun maal cinqa? Maal abbaa keetiif feeta? A'uuzu billahi mina sheexaan rajiim. Areetuun taphaa. Ati umriin tee meeqa umriin tee meeqa? Waggaa fi baay'ee sagalee bitoon. A'uuzu billahi mina Maal si galche aboo? A'uuzu billahi. Ati narraa deemta mun deemtu. Ha? Mee amma ka'e jimaa naa fidamu. Jimaa maa jimaa feetaa? Sa'aatiin qamaasaa geete. Ilmoo kee jimaa barbaada. Aboo us jedhiti asitti natti iyyimee jimaa fi haati tee jimaa fi shishaa irra itti qamoo ittiin jirtuuti. Jimaa fi shishaa yookaan haa qamaatu itti kenna. Yookaan asumaan naa fida. Uummata akkam kun gowwaan yoo ba'uu didee waan taa'uu hin danda'u. Yoo na dhiistan hoo maal isin qaba? A'uuzu billahi mina sheexaan rajiim. Astaghfirullah. Laa ilaaha illa subhaanallah. Maal wanta kana? Maa jinni argisiisti fakkaate moo nama? Jinni maa jinni jinni akkanaa tokko a'uuzu billahi a'uuzu billahi ismaa beekun. Aboo Way way way. manatti a'uuzu billahi jedhaa natti faarsaan olii miti. Ha? Oh, kasitti fayate. Way way kana sheekatti barbaade doktora barbaade kun sheekatti barbaade kana. Way way way. Sheeka miti. Maali? Abbaa sheekatti osoo fidde. Maali hin baatu? Hin ba'u yoo jedhe. Eh? Ni taa'a garaa haadha Tu kiyya. jinni dha ilmoo biti wallah. A'uuzu billah a'uuzu Hojiin billah. jeen kaan nama. Ha? Meeti abbaan kee sun fokkataan sun. Ha? Waame abbaan Hoo kee ilmoo teelaa lako. Hoo ilmoo teelaa. Hoo ilmoo teelaa. Abbaan kee sun meeti. A'uuzu billah kun micaa kiyya moo taarifa dhufe rabbii ishii marxoo hundaan deemmata. Maal si galche kiyya waakkatu edda. Gowwaa wayi abbama akkam qaban. Way rabbii kiyya way way way. Khaylaal ilmoo tee maal godhe. Hin rafta. Rafi achiyyuu hin ka'ini. Haadhatii halkanii guyyaa dhiisuu didee dararta. Ka akkamiti guyyaan dhalachuu deemtu illee wajjin raftaati. Fokkataa wayi. Abbaa jedhee doktora mi'aati amma ka'iitii jimaa naa fidi. Hin dhageette moo hin dhageettu? Jimaaf shishaa naa fidi mee. Haati teetuun aarsuu didde. Harmeetiyya. Na dhageetta? Maa jisamoonni kan jimaa qabamu maa dhiistee? Waa ilmoo nama irratti na dubbatti. Way maal jee rabbii kiyyee. Jimaa qabamu maa dhiistee isin jedha. Jimaa qabamu maa dhiistee? Way yaa rabbi na rifachiise. Way ilmoo nama irratti moo. Dhiistee jedha oolte harme. Allah Allah yaa rabbi. Sabbari ana taatu as keessaan ba'u. Ana as keessa natti tolee jira harmee. Way Allah ilmoon jeetee nama irratti maal jetti? Addunyaan tun fokkattuudha. Uu gabbaa'uun na jibbisiise beektaa? Garaa kiyya keessa natti tolee jira jaa. As naa wayyaan. Way na keessaa bahuu didee. Jaartillee asuma naa barbaade asuma fuudha. Asuma fuudha. Way ilmoon tiyya maal jettee natti dubbatte yaa. Ardiin tun ni fokkatti beektaa? Way yaa rabbi. Anna tole doktora. Diddee jimaa na fidu. Amma ati ni baatu baatu jima fidaa jettaa? Ni baatu hin baatu. Atuun fiddamuun fiddu hin bawan. Hin baatu. Tedee fuutuu na keessa yoonii as keessa dhiitichaas hin baay'ee ni baatu hin baatu amma. Kootu na dhitta. Isin Dhiiroo taatu kootu. Bo kai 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 muka fidi kai muka kai kai muka fidi kai isin jee kai kai Muka sodaadhee boosee muka dhugaatti yoo barbaade. hadiida fidi hadiida isin hadiida. Dhiira taatu kootu na tuqi. Muka jettaa? Muka Maal gootaa muka fidda? siin baasu mukaan. Anuu qasii beetiniin sii moo anatu na baasaa hin laalla. Hayyee. Yoo an si dhidhiitee asitti hin deebiin an namaa miti. Hayyee. Kai muka fidi isin jee abbaa isaa. Hin dhalanne muka fidi ammaan dhalchise kan amma baa amma baa. Kai. Hin ciqinee dhiisi ilma kiyya kanaa naa amala beekaa. Situ amala beeka. Ni beektaa? Mucaa kiyya kottu dukkaana si geesseetiin waan takkaan agarinni si bita. Gabbay. Jimaa naa bitta. Gabbay gabbay jimaa siifiin bita. Harmee dhiyoo tana jimaa summii qabu naqqamaate asiin na dhukkubsitee beekta. Anaa si barsiisee Naa barsiisee. bittaare. Siifiin bita. Baay'ee tol. Baay'ee gad. Baay'ee gad. Ah, na gargaara yaa doktor. Uff. Way maa nyaachista kana. Way maa nyaachista mucaa. A'uuzu billahi fayyumaa. Harme. Harma naa kenni. Maama jimaan isaan irratti hafu harma kee fedha. Abboo jimaan meeti. Doktor, biddeen jimaa na fidi. Maal hin baatu maal hin baatu hin baatu hin baatu. Biddeen jechuun na keessa muunii asoo jedhee ciisicha hin baatu hin baatu. Yoo aan sirrii dhiisee ani hin deebiin. Ayyee. Yoo isin baasin.